Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota furtoota keenya hundi keessanuu baga nagaan jiraattan isiniin jedha. Kabajamtoota furtoota keenya kunoo guyyaa har'aa eenyuun fa'a wajjin jirraa Caaltuu fi Faayoo masaanota lamaan wal fixuu edansee hadha walitti aaranii jirani. Maal jettan mee Caaltu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله يسلمك الله يسلمك بالعافيه دعواتك. Maal fakkaata kun warraattina asitti Sidaamaan waan jiruuf sagalee hin dhagahamu. Arraattina asitti argamaa jechuudha. Marketanii asitti argamaa jechuudha. Abdiin Caaltuun hospitaala geessee achirraa fuudhanii nama godhanii asitti itti dhufee jechuudha. Ana lafti bakkee dhugii fawaa nyaadhu naan jedhani. Kanaafuu abdii waan akkana naaf seeraan jedhu fakkaata. Ofi qabe kan sagal telefoon ofitti hin qabdu asiirra dhuddanii jirtani Caaltu. Waan biraa maal feetare? Asiirra dhufnee jirra garuu fawaakee waan akkasii nyaadhu waan naan jedhani. Fawaakee waan akkasii nyaadhu bas natti nyaadhu. Ni feeta jecha faaka. Eenyu isi kenna? Si asiirra dhuddee jirta. Faakaa yeroo Caaltu bite way nyaattaaree jala. Ha? Ha? Osoo ijaan argitu jiru hundeessu. Akkasiiree? Kabajamtoota furtoota keenyaa akkuma kabajamtoota furtoota keenyaa akkuma agartan jalqaba irratti isinii himuuf yaallee turre jechaadha. Mana yaalaatii dhufne anaaf Caaltuun jechaadha. Erga doktoroonni gaarii jirti, haalli fayyaa isii gaarii jirti, dansaa jirti, wanni barbaachisu hin jiru maal maal erga jedhanii ka'aniin booda jechaadha. Waan silaa nyaatamuu qabdu dubartiin ulfaa nyaattuu qabdu jedhan muraasa keessattuu waan akka waakaa jennaan afaan Oromootiin dagataa jirra afaanuma keenya firaafiree garaagara nyaachuu qabdi jedhanii tole jedhee asitti kunoo asiila kana jara lamaanii bitee ture. Erga san dhuganii ka'anii deenaa ayyaanaa jennaan hin ta'u jette Caaltu. Waan dura dhufneef kanaa miti ka kanaa olii naa bituu qabda jettee jirti. Amma ergasiin akkas jette ka isiin dhalabatte san yookaan firaafiree garaagaraa ajajee fi qopheessee ka'ee kan walii dachaanu ta'a turtii muraasaan booda walii dachaanaa nagaan. Kabajamtoota haftoota keenyaa kunoo daqiiqaa muraasaan booda olii dachaanee jirra. Waan isaan barbaadan san kunoo finneefi jirra. Akka nyaatanillee eebbisaa jiru. Kunoo kana fakkaata. Nyaata akka nyaatu. Maa bira teetta? Kunoo akka isaan itti nyaatan laalaa kabajamtoota haftoota keenyaa nyaataa jiranii. Oo maayikii qabadhu nyaata. Hashuu barima, Kanneen keessaa kiwwii jaalladha. Kanan jaalladha. Maal waan galgala ni beeku akka bakka jiru beeku. Ammallee qaaliidha. Tiinii dhugaa jedhanii tiiniin dhugaa ka jedhan kami? Kunoo maali tayyib kunoo maali? A'a caaltu kun maali? Anan beeku anuma dhuma argu. Anillee wal marraa na bira jechuudha. Mee maali? Aslan maa hunga mamtuu. Waan addaati kabajamtoota hordoftoota keenya. Inni ootu? Isaan nama qofa. Ajaa'iba warra balkaaba. Hedduu mi'aaye. Ani faayoon irratti waan laduu jedhee. Waan dhiisanii miti muraasa jira. Maal ni kabajamtoota hordoftoota keenya kun waan takka keessaa laalanii nama hin arganne akka bishaanii jira. Dura yeroo nan garuu baradoo se'ayyuu. Anoo baradoo se. Abdii baay'ee namatti tola dhugaa galatoomuu. Nyaadhu nyaadhu booda galatooma jettanii nyaadhaa ture. Fixan malee. Waaw. Abdii galatoon ulfaadhu nyaannee quufnee dhugne guddaa guddaa galatoomii. Akkam baay'ee namatti tola. Baay'ee namatti tola maashaallaa boombi dhuusa. Wallaahi. Wallaahi. Ani otoo na dhufee guyyaa guyyaatti na dhufe nyaachaa oola. Amshir guyyuu dhuftee nyaattaa jira. Afaayoo maal jette? Hin nyaadhu hin jennee ture. Anti jaana dura dhumee jira. Keef na dura dhumee. Keef yaani dhumee jira gaafa daambaasis kan biraa. Ammas ka biraa moo? Amma ka biraa hin jiru godhu. Hangaa kanarraa fituu halas nan dubbisna akkas taana. Tamaam. Tamaam. Daawwattoota keenya wallaahi namni biyya kanatti firaafiree kana keessa nyaate namatti tolaa jechuudha. Hedduu nama gammachiisa. Saniifuu ammaa kana amma walitti nyaannaa jechuudha. Akkanatti daawwattoota keenya hedduu takka namatti tola jechuudha. Qaama namaattis bareedaadha. Akkanatti daawwattoota keenya gara kamishin dannaqaadha. Galatoomii nuuf jiraadhu. Umrii nuuf dheeradhu. Amiin. Akkasitti isinillee abdii nu galateeffadhaadha. Akkanatti dagaammaan jaammaan kana irraa fidheetiin akkasii walitti deebinaa isiniin ta'a. Hoo. Irraa fittee fittee maal hambiste? Fixxeerta baruma. Garuu naaf bitamee sii kan nyaanyaate. Bas hangumaa fi kanaaf fixaanillee. Bas maal kaanuu qabu didee jira. Akkanatti nyaadhaa. Bas gara bal'atinaan jenaaye. Kana fakkaataa qophiin keenya kana fakkaataa nyaanni agartan kun jechaadha. Firaafiree garaagaraa warra dubartoota ulfaatiif kan ajajamu waan ta'eef jechaadha. Caaltuufis ajajamee jennaan guyyaa har'aa ajajee fi kunoo haala kanaan nyaattee dura uqqatteerti yoo amma furdatte kun reefu furdatte. Erguma nyaata kana nyaatte. Bas namni eegata qofa si furdata. Akkasii kabajamtoota hordoftoota keenya warri viidiyoo keenya jaalatan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitti nu barreessaa isiniin jenna. Nageenyi rabbii isin bira haa jiraatu nagaan nu tura ulfaadha kabajamaa.